oduu teenyaa jalqabaatiin Israa'el wiirtuu niwukilaraa Iraan haleelaa yoo bultu Iraan ammoo diroonii dhibbaan lakkaa'aman Israa'elitti bobbaafte. Gaggeessaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei gama isaaniitiin Israa'el akka lafaa hin kaanetti barbadeessinaa jechuun yoo dhaadatu, ministeerri muummee Israa'el immoo uummanni isaa akka of dhoksu waamicha dhiyeessan. Waraanni haalaan sodaatamaa turee fi addunyaa irratti guddaadha jedhame Israa'elii fi Iraan jidduutti banameera. Halkan edaarraa jalqabee haga ammaatti waraana kanaan maaltu ta'e, maaltus jedhame bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin dhaabbanni godaantoota IOM reef godaantoota 8 handaara galaana Jibuutiitti argamuu fi godaantoonni 22 immoo kan dirqiidhaan doonii irraa buufaman achi buuteen isaanii dhabamuu hime. Asirrattis gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin gulaalaa Itoophiyaa insaayidar kan ta'e gaazexeessaa Tasfaa Lamwaldayyees hidhaarraa gadhiifame. Dilbata darbe kan to'atame gaazexeessaan kun arra ganama sa'aa 3tti hiikame jedhame. Maaltu ta'amnaan hiikame? Bal'inaan isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Israa'el wiirtuu niwukilaraa Iraan haleelaa yoo bultu Iraan ammoo diroonii dhibbaan lakkaa'aman Israa'elitti bobbaafte. Gaggeessaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei gama isaaniitiin Israa'el akka lafaa hin kaanetti barbadeessinaa jechuun yoo dhaadatu, ministeerri muummee Israa'el immoo uummanni isaa akka of dhoksu waamicha godhan. Haalaan kan sodaatame waraanni Israa'elii fi Iraan guddaan eegaleera. Haaluma kanaan halkan edaa Israa'el wiirtuuwwan niwukilaraa fi buufataawwan waraanaa irratti xiyyeeffachuun Iraan bakkoota hedduu haleelteetti. Haleellaa Israa'el kanaan saayintistoonni niwukilaraa Iraanii fi hoogganaan eeyduu warraaqsa Iraan yookaan Iraan Revolutionary Guard ajjeefamuun gabaafameera. Israa'el haleellaa Iraan keessatti raawwatte kana wiirtuuwwan niwukilaraa irratti xiyyeeffachuun akka raawwatte humni ittisaa Israa'el yookaan IDF beeksiseera. Dho'insaawwan gurguddaan magaalaa guddoo Iraan tan taate Teheraan keessatti edarraa jalqabee haga ganamaarraatti dhaga'amaa turan. Haleellaan kun qaama oopereeshinii Operation Rising Lion akka ta'e ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon dubbataniiru. Iraan jiraachuu Israa'eliif yaaddoodha, kanaaf ammoo haleellee jedhan. Beniyaamin Netanyaa'oon Israa'el gama isiitiin haleellaan deebi'ii kennuu yookaan ammoo haaloo ba'uu yeroo dhiyootti Iraan irraa dhufuu mala yaada jedhuun labsii yeroo muddamaa biyyattii keessatti labsiteetti. TV'n mootummaa Iraan bakkeewwan jireenyaa Teheraan keessa jiran rukutamuu fi daa'imman dabalatee namoonni naga'aa hedduun ajjeefamuu gabaase. Haa ta'u malee gabaasni kun qaama walabaatiin ammayyuu hin mirkanoofne. Miidiyaaleen mootummaa Iraaniis hoogganaan eeydota warraaqsaa Hussein Salamiin haleellaa raawwatameen ajjeefamuu isaanii gabaasaniiru. Ministeerri dhimma alaa United States Marco Rubio gama isaanii haleellaa edaa kana keessatti Ameerikaan hirmaannaas ta'ee deeggarsa yookaan gargaarsa wa'ii hin qabdu jechuun guutummaatti haleellaa eda Israa'el gaggeessaa bulte keessaa Ameerikaan of qulqulleessiteetti. Weerara Iraan irratti banan kana hordofee ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon ganamaarraa subii deebi'ii kennaniiru. Beniyaamin Netanyaa'oon haleellaan Israa'el gaggeessite handhuura sagantaa gabbisa niwukilaraa Iraan irratti xiyyeeffatee rukuteeraas jedhanna. Israa'el bakka gabbisa guddaa niwukilaraa Iraan magaalaa Natanz jedhamtu kan magaalaa guddoo Iraan Teheraan irraa gara kibbaatti kiloomeetira 225 fagaattu rukutteetti jedhan Netanyaa'oon. Ebla bara 2021 keessa Iraan haleellaa saayibarii dhaabbatichaa irratti raawwatameef Israa'el komachaa turte. Gama biraatiin Israa'el saayintistoota Iraan boombii Iraaniif hojjetan irratti xiyyeeffachuu ishees dubbatan Netanyaa'oon ganama kana haasoo taasisaniin. Gama biraatiin haleellaa kana booda deebi'ii kan kennan hoogganaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei Israa'el akka lafaa hin kaanetti barbadeessinaa jechuun dhaadatan. Hoogganaa olaanaan Iraan Israa'el hiree
hiree hadhaawaa dhandhamuuf jirti jechuun waan Israa'el mudachuuf jiru dursanii akeekkachiisan. Hoogganaa olaanaa biyyattii kan ta'an Ayatollah Ali Khamenei ibsa laataniin haleellaawwan kunneen amala hamaa Israa'el agarsiisa jechuun gocha gara jabinaa Israa'el biyya isii keessatti raawwatteef akka hin obsine dubbatan. Akka Reuters gabaasetti haleellaa kanaan Israa'el hiree hadhaawaa argachuuf jirtu waan hubatteef of qopheessaa jirti jedhama. Reuters gabaasa baaseen. Kun kanaan otoo jiru oduu daqiiqaa muraasa dura ba'een immoo Iraan dirooniiwwan dhibbaan lakkaa'aman gara Israa'elitti ergiteetti. Waraanni Israa'el Iraan diroonii gara dhibbaa ta'an gara Israa'elitti furgugisuu mirkaneesseera. Dubbi himaa raayyaa ittisaa Israa'el IDF Brigaadeer Jeneraal F. Defriin Iraan tilmaamaan dirooniiwwan UAV gara 100 ta'an Israa'elitti furgugifteetti jedhan. Mootummaan Israa'elis hojii fashaleessuu hojjechaa akka jiru dubbatan. Aangaan kun itti dabaluudhaan haleellaa halkan edaa Israa'el raawwatteen ammoo hoogganaa waraanaa Iraan, ajajaan korporeeshinii eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan akkasumas ajajaan humna yeroo balaa Iraan ajjeefamaniiru jedhan. Gama biraatiin miidiyaaleen mootummaa Iraanis isaan dura hoogganaan eegdota warraaqsaa Hussein Salaamin ajjeefamuu isaa mirkaneesseera. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon ganamuma irraa yeroo lama ibsa kennaniin ummanni biyyattii guutummaatti akka of eeggatu, inumaa ummanni biyyattii raashiina guuttatee mana akka hin baanee fi bakka wa'ii dahannaa akka dhaqu gaafataniiru. Oduu biraatiin dhaabbanni godaantota IOM reef godaantota 8 handaara galaana Jibuutiitti argamuu fi godaantonni 22 immoo kan dirqiidhaan doonii irraa buufaman achi buuteen isaanii dhabamuu beeksise. IOM akka beeksisetti godaantonni kunneen kanneen seeraan ala godaanan 150 keessaa yoo ta'an kanneen daddabarsa namaa seeraan alaatiin waxabajjii 2025 doonii irraa akka bu'an dirqisiifamanii galaana daakanii akka bu'an wayita godhametti kun mudatee jedhama. Godaantonni kunneen gammoojjii keessaa kan argaman yoo ta'u hojjettoota sakatta'insaa IOM'n akka mul'atanii ibseera. Qondaaltonni IOM fi mootummaan Jibuutii ammallee warra dhabame barbaada akka jiru Associated Press gabaaseera. Oduu biraatiin gulaalaa Itoophiyaa Insider kan ta'e gaazexeessaa Tasfaalam Waldayyas hidhaarraa gadhiifame. Hundeessaa fi gulaalaa olaanaa miidiyaa Itoophiyaa Insider kan ta'e gaazexeessaa Tasfaalam Waldayyas hidhaa guyyoota muraasaatiin booda gadhiifamu abukaattoon isaa Beeta Maariyaam Haayiluu Addis Istaandaardiitti himte. Gaazexeessaa Tasfaalam mirgi wabii manneen murtii gadii lama irratti eeggamee fi ture kaleessa irra deebi'in dhaddacha Ijibbaataa magaalaa Finfinneetti raggaasifamuu hordofee arra ganama sa'aatii 3 fi daqiiqaa 30tti gadhiifamee jedhame. Manni murtii magaalaa Finfinnee dhaddacha Ramaddii Qirqos gaazexeessaan Tasfaalam wabii qarshii 15,000tiin akka gadhiifamu ajajuun qarshiin erga kaffalamee booda poolisiin murtii kana mormuun hanga dhaddacha Ijibbaataatti si'a 3 ol iyyannoo gaafatus kufaateera. Gulaalaa olaanaa miidiyaa Itoophiyaa Insider kan ta'e gaazexeessaa Tasfaalam Waldayyas dilbata waxabajjii 8,2025 odeeffannoo sobaa tamsaasuun shakkamee humnoota nageenyaatiin to'annoo jala ooluun isaa ni yaadatama.